አባቴ ሀቢቢ ድምፅህም ደከመ፣ አይቼ አላውቅም ልክ እንደዚህ ታመ። Garaan ittiin jabaatu ture kiyyaan isin himaati. Maaliif rakkina baay'ee wajjin dabarsinee jirra, wal lollees, araaramnees, madeessees, nama deessees hin beeka waa hundayyuu. Ni galtee annaa isiniin jechuu barbaade, amma minaan isin barsiisuu barbaade, nama tokko gaafa jaallattanu namichi kun kooti jettanii hin wassaninaa, afaan keessaniin hin wassaninaa, rabbiin gidduu keessan kaawwadhaa. Wanti hundiyyuu akka rabbiin jedhe ta'a jedha. Isinii galtee. So an akkam yoon arrabsayyuu amma rabbiin hamminya isaan hin dhageessisin, darbee fi haa jiraatu. Maaliif jennaan, wallaahi sanammiin ajjeestu minaamin naan jedhu, ajjeesuu miti, wallaahi laazim yaa an bira argee naan arrabsani, garuu waan tokko gochuun hin yaadu. Maaliif hojii rakkanneera, wajjin beelofneera wanna ta'eef haa darbuufi. Yeroo biyya kana dhufu baay'ee tasaaqaqaa ture. Biyyan beekuu rooziyaansi jechaan dhufe malee, wallaahi biyya kana jira miti baay'een tamachaanee fi jireenya firii jiraataa bareennillee achitti jechuudha, biyya Sudaanitti. Baay'ee rakkataa ture, bo'aa ture, biyya kana maafan dhufe jedha. Hatta tikkeettii naa kuti biyyattan deebi'e naan jedha bo'aa ture. Garuu har'a yeroo darbee fi ilmaan horatee makiinaa gaarii bitatee arguuni natti tola. Lifaatiin kan koo lafatti hin banne jechuudha. Isaa darbe jechuun ta'abiin kan koo, ta'abiin isaaf jecha rakkadhe, isaaf jecha beela'e, isaaf jecha namaa gattee, wallaahi gaafa inni dhufu an kiiloo 98 ture. Gaafan isaa wajjin jiraadhu, isaa wajjin jiraadhee dhukkubsadhee kiiloo 55ttan gale gaafadhaan isa. Kiiloo 55ttan gale kiiloo 98 keessaa. Rabbiin kiyya shaahid. Inna gaafa isaaf darbu ani lifaatiin koo lafatti hin banneen jedha. Gaafa inni ilmaan horatee makiinaa gaarii qabatee deemu ani ittiin hinaafu wallaahi. So dhugaadha, yeroo jaalalaan jiru sana keessa, yeroo fiqirii isaa na qabu na jiru keessa itti hinaafuun hin danda'a. Garuu hammaan kana yeroon asabu immoo an nama biraa wajjinan jira, an kan nama biraati isa. Yeroon asabu immoo kiyyaadha darbu jechuun lifaatiin roozaa galmaan ga'ee, rakkinni roozaa, rakkinni isheen rakkattee lafatti hin banne jechuudha. Ani kiyyaan duriyyee ta'ee, dhugduu ta'ee, machooftuu ta'ee karaatti arguurraa isaa makiinaa gaashaa qabatee, ilmaan horatee, ilmaan sadii afur ol bira kaawwatee deemuu natti tola. Wallaahi natti tola. Rabbiin kiyya ani namaaf hamtuu hin yaadu na asaba. Wallaahi an nama kamiifiyyuu ilma namaa ta'ee dhalatee kiyyaa jechuun maalis taanaan yaa wanni nama bakka biraati roozaan haa jedhu malee, ani akka ilma biyya kiyyaatti allaala. Maaliif isinitti fakkaate, ani bakka itti guddadhe, bakka itti dhaladhe, bakka itti guddadhe baay'een jaaladha wanna ta'eef ani hamaa isaa wallaahi rabbi nan dhageessisin. Ani isarra warra isa gorsaa turan, warra anaaf isa gidduu barbaree naqaa turan jiran aaleffadha malee, kiyyaa jechuun tokkoffaa umuriin isaa hin deemne, yaani bicuudha, daa'imadha kiyyaan sanitti hima, wallaahi umuriin isaa anaa gad ta'a malee anaa waliin ta'u. Sinii galtee, nama fiigee hin quufne, life ilaalee hin quufne, wallaa dhugaa jirtu kana bar life jaartii wayis dammoo jira miti, jireenya wanna jedhamu kan sirriitti qammasee hin quufne, ganaadha, findaataadha, wanti hundiyyuu hin hawwisiisaanii ittiin faradu jechuudha, isinii galtee. So anaaf kan ta'u an nama ilmoo qabudha. Anaaf kan ta'u dhiira gorora liqimsee, dhiira life baay'ee dabarsee, dhiira jireenya barbaadus anaaf ta'a malee roozii jedheen ofitti himee bar, akkas jedheen ofitti himaa garaa koo keessatti. Sijjammar kiyyaan kun sabiyyiidha. Ani immoo yeroo baay'ee ijoolleen keenya maaf akkanan goone, akkanan goone ta'e, ani wallaahi haati isaa, abbaan isaa, obbolaan isaa amaanaa jedhanii silkiidhaan dawwalanii amaanaa naan jedhu bar. Wallaahi laazim akkamitti waa godhaani, ani waan godhuuni bar, eessattuu yoon arge waan godhuuni. Maaliif isinitti fakkaate, haadha isaatiin haasee obboleettiin isaa amaanaa naan jetti, abbaan isaa amaanaa naan jedhu, walla amaanaa naan jedhu bar, amaanaa mucaan koos hin beeku nam jiramti, wallaahi haati isaa guyyaa meeqa bu'aa amaanaa naan jetti. Ammaan kana miidiyaa irratti arrabsuyyuu natti dhaga'ama, maaliif amaanaa naan jettee jirti wanna ta'eef. Obboleettiin isaa immoo baay'ee na jaallatti, baay'een jaalladhaani. Wallaahi guyyaa hunda hin gorsitiin, garuu jallina qaba. Jallina qaba biyyumattuu jedhan akkas dhageessanii. Waan ofii jedhe malee waan namni jedhe hin ta'u. Garuu amma kana edda guddatee life isaa keessa namni yeroo gorsuuni in amana jechuudha. Namni namana sii galtee nama amana. Namni kana yoo jedhe achumaan jiramti ijoollummaa kan jedhamu qaba kiyyaan. Ijoollummaa qaba. Nama gorora liqimsee miti. Yaani amma fakkeenyaaf Roozaattiin kun kana turtee dur yoo ati jetteeni aluma sana dhufee naa wal lola jechuudha. Sini galtee nama gorora liqimse osoo ta'e garuu maaltu nageeree waan durii keessa. Anuma fakkeenyaaf jaarsa kiyya wayi friendiin kiyya. Friendiin kiyya ammaa kun Roozii si duratti kana godheera osoo namni naan jedhee mina gabbaa'e taada. Kun anaan duratti wanna ta'eef ayaa gabaanyammin jedha. Maaliif by the way ani nama gorora liqimsedha jechuudha. Nama guddoodha sini galtee. Kiyyaashin immoo daa'imadha. Wallaahi hin beeku wanna tokkoyyuu. Biyya Suudaanitti guddate mucaan waan beeku. Mucaa waggaa 17 waggaa 18 biyya Suudaanitti guddate. Hin beeku jechuudha. Life የሚባል ነገር አያውቅም። በጣም ምስኪን አለ። Namaaf immoo hamaa yaadu isinitti himaati. Anatti akkama akkamitti akka inni jabaate hin beeku malee wallaahi gwaaddanyoonni isaa baay'ee dudduubbeetti namatuuni. Innumti waamee manatti qopheessee ani inni gwaaddanyoonni koo dhufaa jiru jedhee manatti qopheessee nyaachisee yeroo inni gadi ba'u kiyyaamatu. Wallaahi in amatuuni. Kana inni durumayyuu. Na jala ijoollee natti bubbu'atte asradda'uun hin barbaade bar asradda'uun ani waa isaa yaani አሰው እሱስ I don't care አንድ ነው ለኔ ማለት ነው። እና in amatuun hin beeku inni hamaa namaaf yaadu wallaahi hin beeku. Anaaf garuu baay'ee amaanatti yaadeera wallaahi baay'ee na miidhee jira. Nama biraatiif garuu hin beeku yeroo na bira jiru hin beeku. Amma hammeenya barsiisanii jiru warri chaarjaa maanii kana hammeenya barsiisuu nafan sanii galtee. እና nama yeroo jaallattanuu rabbiin gidduu keessan kaawwadhaa. Rabbiin walitti nu minyeessee jennaan rabbiin riskii keenya tokko godhee jennaan kanan sin barsiisuu barbaade maan rabbiin riskii keenya yoo nu iree wajjin jiraanna jedhaati kana gidduu kaa ani kanan miidhamee fi la kiyyaan kun kootiif koo qofadha jedheen wassane isinii galtee koo qofitteedha eessayyuu hin deemu hin jedhe daratii koon naffa'e isinii galtee maaliif yoo rabbi jedhe hin jenne an sa'aatii sana keessa kanaaf narkaa fudhate isinii galtee yoo rabbi jedhee minaamin jechuu hin beeku an duratti isinitti hima gwaaddanyaa dhiiraas haa ta'u kan durbaas haa ta'u yoo namatti siqu ofuma kiyyaan abbichi kun kootii amma duunutti abbichuma kanaa wajjinan jiraadha jedheetan of amansiisa sammuu koo keessa. Yoo dhugaatti isin nama dulloonni as jala jirtan hundi keessan yoo nama sammuu qabu ta'e jireenya koorraa waan baay'ee barattu. Maaliif nama hin amaninaa isiniin jechuu miti garuu nama amma dhumaatti nama wajjin ta'a amma dhumaatti namichi kun kooti hin jedhinaa. Isinii galtee rabbiin gidduu keessan kaawwadhaa. Namni wal jibbutuu isin wal jaallattan jirtanu nama inni fuulleetti jibbu deebisee fuuchuu danda'a. Akkuma kootii kana jechuudha. Amma baay'ee baajuu kana baay'ee jibbaani ture duratti yeroo biyya Suudaanii jiru waa isaa akkuma isinitti hime waan baay'ee jedhaa turte. Birrii gaggoona kaadee jettee feesbuukii irratti baastee ni turte. Arraan kana garuu fuudhee wajjin jiraataa jira. Jaallate ana biratti garuu hin jaalladhu nama inni akkam jibbutu deebisee jaallatee fuudhee wajjin jiraataa jira. Asabaa laala rabbiin gaafa riskii kee tokko godhu nama wal jibbutu wal fuudha isiniin jechuu barbaadeetan. Nama wal jaallatu waliin fuudhu jammar harka baay'ee addunyaan jammar namni wal jaallatu wajjin umuriin dheeratu yoo ol fuudhellee wajjin umuriin dheeratu warqaxiitti cita umuriin. Walla laazim. Amma haati koo fi abbaan koo baay'ee wal jaallatu turan. Kazaan abbaan koo du'e achumaan haati kan koo utuu boossu coggaarraan itti dhufe utuu boossu kalee dhukkubsatte utuu boossu ijji dhukkube utuu boossu gubbatiin itti dhufe utuu boossu tuma nuti akkamsiisnu Finfinnee obbolaan kun Finfinnee dirasitti fidanii atu akkamsiisanu qadaan du'aa fudhate jechuudha dhaggeeffadhaa. Wallaahi namni wal jaallatu wajjiniin umuriillee dheeratu. Kanaafuu jennaan ullee mattaachuu በዛ አታስቸግሩኝ። በአላህ ani life mataa kiyyaa qaba. Innillee life mataa isaa qaba. Roozaan immoo isaaf hamaa yaaddii, hamaa isaa gammaddi jettanii ala hunda dhuftanii hin barreessina. Yoomillee tamachitooti nuur abbaati. Rabbi kennaa, anatu kennaafi. Wallaahi akka inni makiinaa gaarii qabate, akka inni ilmaan gaarii warratee jiraatu Rabbiin haa taasisu. ምን አገባኝ እኔ? Anarraa hin irraatu. Anarraa wayi anarraa hin qannasamu. Riskiin akka Rabbii keessa jira. Maan nagee yana. እና dhuftanii ala hunda maqaasaa as jalatti barreessitanii natti hin bobbo'ina. Isinii galtee akka inni sallee an life koo, jireenya koo jiraataa jira. Nama hin jaalladhu hin qaba. Yoo barreessuu barbaaddani kana jalatti maqaan isaa Abdii jedhama, naa barreessa. Maqaan jaalallee kooti amma Abdiidha. ወይኔ እናቴ ልጅ ወላላዚም naa gamsiisanii.